Hashama ilmaan Oromoo kabajamtootaa fi hordoftoota chaanaalii holqaa barnoota guyyaa irraa kanas barnoota adda ta'ee fi barnoota bareedaa tokkoon isiniif qabadhee dhufe. Innis maal jechuun keessan hin oolamu akkamitti akkaawuntii YouTube keenyaa paaswordii yoo daganne akkamitti eessaa arganna kan jiruu fi paaswordii Facebook keessanii yoo dagattan kan Instagramaa ka Twitteraa ka TikTokaa wooma fedhallee haa ta'u appii kamiinuu kan reejister taatan eessaayi paaswordii yoo dagatame arkachuu dandeessan kan jiruun isiniif qabadhee dhufe egaa. Egaa barnoonni keenya kan guyyaa har'aa haalaan bareedaadha jechuudha. Mala kana karaa lamaaniin isin garsiisa. Kanaaf hamma dhumaan waliin turaan isin jalqaba osoo gama hojii keenyaan seenna duratti namoonni chaanala kiyyaaf haaroo taatan chaanala kiyya isa kana holqaa barnootaa kan jiru kana mallattoo diimaa kana subscribe kan jedhamu kana tuquudhaan itti aansuudhaan akka barnoonni kiyya jalqaba beeksisni akka sirriitti dhufuuf kunnootii iddoo beel aayikanii kana bira dhufuudhaan kunnootii kana tuquudhaan ol kan jiru kanarra geeffadhaadhaan isiniin jaaga. Mee gama hojii keenyaa waliin haa yaanu. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota kiyya jalqaba kunnootii karaan tokko isa salphaa tokkoon isin garsiisa jalqaba jechuudha. Kunnootii as keessa ni dhuftan jechuudha. Chiroomee keessan kana keessa ni galtan osoo humaa takkayyuu hin laffaa'in jechuudha. Paaswordii keessan argachuu ni dandeessan jechuudha. Ichi booda kunnootii gama gubbaa kanarratti tuqaa sadan kanaatu jira jechuudha. Tuqaa sadan kanarratti al tokkoof ni tuqxan achi booda kunnootii setting kan jiru arkatan gama gadii kanatti setting kan jiru kanarratti ni tuqxan. Ergasii kunnootii paaswordii kan jiru barbaadan. Paaswordii kan jiru kana irratti al tokkoof ni tuqxan. Achi booda kunnootii salphumatti paaswordii waa hunda arkanneeti jira jechuudha. Kunnootii hundi kun jilli akkana gartan kun paaswordiidha jechuudha. Meemma fakkeenyaaf paaswordii Facebookaa kiyyaa yooniin kan hin dagadhu taate akkana gajjeetiin kunnootii Facebook kan jiru barbaadaa jechuudha. Kunnootii akkanatti deemuudhaan kunnootii arkadheetiin jira jechuudha. Facebook kiyya hunda isaatu kunnootii iddoo tokkotti arkadheetiin jira jechuudha. Kunnootii Facebook laayitii Facebook hundaa'u ni qaba jechuudha. Mee amma paaswordii kiyya baasuu akkamittiin danda'a? Kunnootii isa kanarratti ni tuqa Facebook kan jiru kanarratti. Kunnootii Facebook kiyya irratti al tokkoof isa kanarratti ni tuqa. Achi booda kunnootii akkanatti isiniif fidaa jechuudha. Achi booda eessa tuquu qabda? Kunnootii iddoo ijaa kana irratti al tokkoof ni tuqxanii jechuudha. Achi booda paaswordii fingerprint isin garsiisa ni tuqxanii bantan. Achi booda kunnootii paaswordii kiyya nagarsiiseeti jira jechuudha. Kunnootii paaswordii kiyya nagarsiiseeti jira. Akkuma argaa jirtan kun nagarsiiseeti jira jechuudha. Egaa kanatti dhuftanii asirraa iddoo kana koppii godhuu hin dagatinaadha. Achirratti paste ni gootan jechuudha. Mee immoo ka Google kiyyaa akkamittiin argachuu danda'a? Amma fakkeenyaaf ka Coinbase kiyyaa yoon hin barbaachuu fedhe Coinbase kan jiru kana jala ni seena. Achi booda kunnootii iddoo kana tuquu qofa. Achi booda kunnootii asirratti kun abdii bilisummaa jee naa fidaa jechuudha. Mee immoo ka biraa haayee ka websaayitii kiyyaa yoon hin barbaachuu fedhe kunnootii baradhu.com kan jiru kanarratti al tokkoof ni tuqa. Achi booda kunnootii ni tuqa kunnootii akkanatti naaf fidaa jechuudha. Waa baay'ee bareedaadha jechuudha. Mee immoo ka Google kiyyaa isaan harkadha kan jiru isin garsiisa jechuudha. Ka Google keessanii argachuudhaafis jechuudha. Jalqaba dhuftanii kun Google keessa akkanatti ni seentan karaan isa lammaffaa jechuudha. Karaa isa lammaffaatiin isin garsiisuudhaaf deema jechuudha. Achi booda mallattoo profaayilii keessan kanarratti ni tuqxan jechuudha. Cover emailii keessan irra ni kaa'attan jechuudha. Achi booda kunnootii akkanatti isiniif baasa. Mallattoo profaayilii keessan irra tuquudhaan manage your Google account kan jiru kanarratti al tokkoof ni tuqxanii jechuudha. Achi booda kunnootii gama profaayila keessan isa guddaadha isin geessa. Achi booda kunnootii akkanatti as oofuudhaan personal kan jiru kana biratti bu'uuraan security kan jiru kana irratti al tokkoof ni tuqxanii jechuudha. Kunnootii security kan jiru kana keessa jalqaba erga seentanii kunnootii password kan jiru iddoo kana jira jechuudha. Password kan jiru kanarratti al tokkoof ni tuqxanii jechuudha. Achi booda password dagannee jira humaayyuu hin beeknu janneetii jirragaa. Achi booda kunnootii akkanatti itti password itti guutuusin jechaa jira. Achi booda forget password kan jiru kanarratti al tokkoof ni tuqxan. Achi booda continue kan jiru isin baasa continue kanarratti ni tuqxanii jechuudha. Fingerprint isin gaafata. Achi booda ni bantan jechuudha. Achi booda kunnoo jalqaba kanatti kunnoo isin fidagaa create new password jee kanatti isin fida. Passwordii keessan haarii itti guuttadhaa jira. Wallaaltanii jirtanii mi? Achi booda kunnootii haarii itti ni guuttan. Achi booda iddoo sanduuqa kanarratti kii ni gootanii achi booda save password kan jiru qofa tuquudha jechuudha. Mee amma immoo akkamitti
inni haraan inni sadaffaadha. Paaswordii Google hundumaa iddoo tokkotti argachuu akkamitti dandeenya kan juun mee isin garsiisa karaa isa bareedaadha. Karaan kun cover emailii keessan irra jalqaba ni kaa'attu. Achi booda akkumaan isin hin jiru secret password kan juu kana ni galtan keessa. Achi booda kana gassiquudhaan kunnooti gama jalaa kana ni dhuftan. Achi booda signing in with Google account kan juu jala password manager kan juutu jira jechuudha. Inni kun baay'ee bareedaadha jechuudha. Kunnooti iddoo kanatti yoo agartanii jiraatan kunnoo laal. Password 50tu itti save ta'ee jira jechuudha. Iddoo kanarratti tokkoof ni tuutan jechuudha. Password ta'e hunda kun akkanatti nu gatalisa inni kun faan baay'ee bareedaadha jechuudha. Kunoo Facebookas isin garsiisa appii isaa jechuudha. Kunoo Facebook keessa yoo dagattan asirratti tuquudhaan kunoo Facebook keessan keessa galuudhaan password Facebook keessanii akkanatti isiniif gatarreessa wow haala bareedaadha. Isin maal godhuu qabdan jechuudha. Iddoo kana tuquudhaan password keessan laaluu qofa jechuudha. Iddoo kana tuqaan password keessan laaluu qofaa jechuudha. Mee immoo kama biraa Google guututti kunooti ka Google si yoo barbaadan Google keessan guututti password isaa iddoo kana kunoo Google account 9 qabda 9 password isaa jaa iddoo kanarratti ni tuutan kunooti akkanatti isin gatarreessa copy godhuu qofaa jechuudha. Egaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya barnoonni keenya kan guyyaarraa akka isinitti tolee fi akka irraa baratan abdii guddaan isinirraa qaba. Guyyaa biraa barnoota bareedaa fi miidhagaadhaan hamma walitti deemnutti isinin jaalladha. Isinin kabaja viidiyoon kun yoo isinitti tole laayik godhuudhaan itti aansuudhaan sheer illee isinirraa akka jalla chaanala keenya subscribe godhaadhaa. Nagaan naaf turaa. Bye bye.